हाथ पकड़ो और चलो। Idiots, एक दूसरे का नहीं। Gadhee. इधर, As kottu. इधर, Kottu. चलो। Is the time to disco? Disco. Please, now both of you shut up. Maaloo isin lachuu callisaa. And you, Hayyee. क्या है? एक Maali? बात बोलूं? Waan tokko dubbadhu. Ee dubbadhu. ऐसा लग रहा है हम Akkan na सब स्कूल fakkaata. जा रहे हैं। Mana barumsaa waan deemaa jiru na fakkaata. पापा यूं ही Abbaan kiyya हाथ पकड़ के स्कूल akkanumatti जा harka kiyya na qabee mana barumsaa naan deema ture. तुम्हें क्या हुआ? Ati maal की taate? याद आ गई। Abbaa kiyya yaadadhe. Sorry, कब मौत हुई? Ifama yoom du'een? वो जिंदा है। Lubbuun jiran. ऐसे याद नहीं कर सकता। Akkanaan yaadachuu hin danda'an? Of course Ee ni dandeessi. मुझे पापा की बहुत याद आती Ani abbaa kiyya haalaan yaada. पता नहीं क्यों हम सबको Hin छोड़ beeku के inni चले गए। hunda keenya nu dhiisee deeme. Haalaan yaadeen. Thank you sir. Galatoom kabajamoo. Hey Naina, Hey Nina. तुम रोते हुए बिल्कुल अच्छी नहीं। Ati hoggaa boottu sirraan bareedu. गुस्से में अच्छी लगी। Ati hoggaa aartu haalaan sirraa bareeda. कभी पापा की याद आई ना, Hoggaa abbaa kee मेरे yaadattu. बारे में सोच लेना, गुस्सा आ जाए। Waa'ee kiyyaa yaadi ifiin aartaatu. Hey, Hey I really like you Naina. Ani haalaan natti tolta Neela. Haalaan natti तुमसे tolta. ना मिलूं ना, Si woo waliin मेरा argin दिन पूरा नहीं होता। guyyaan kiyya naaf hin bareedu. Rohit Ee क्या कह दिया? an maal dubbadhe? You are so cute. Ati haalaan namatti I'm not tolta. cute, okay? I'm Mohammed Ali. No you An Muhammad Aliidha. Lakki ati haalaan namatti tolta. Good morning, Laila. Nagaa bultee Leelaa. Nagaa bultee Rooyit. Laila, Leelaa. Rooyit. Leelaa. तुम्हें बोलना आ गया? Ati dubbachuullee dandeessee? Maal jechuu keeti dubbachuu jalqabde? कल रात को तुम Dhifama. पागल हो गए। Eda galgala isin lami qajeelchuu dhufe sa'aatii waan narraa deebiif asuma rafe homaa jechuu miti biroo. Please get Mee bishaan naa bishaan fudhadhu. Ee, last night. Yaa gooftaa eda galgala. Morning, Kanta bhai. Nagaa bultee Kaantaa. Ciree fi gaazexaan keessi qophaa'ee jira. केला An si ka'u? And some apple. Rohit, introduce नहीं कराओगे? Ati wal nun barsiistu? जी ये Ittuun Aman jedhama inni. ये Kanta बहन। Tun immoo Kanta बहन केम? Kaantabaay. Kaantabaay ati akkam nagaumaa? Rohit Baba, Rohit Baba. you can? ना दीदी का नहीं। Kanta बहन। Waan biraa barbaadda homaan barbaadu. Kaantabaay. तो तुम नैना से पार्क में नहीं मिले? Ati Neenaa iddoo paarkii sanitti wal hin garree jechuudha. Paarkii? नहीं, Lakki. ये क्लासेस में मिले थे। Nu gola kilaasii NBAtti wal barre. पहले भी मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। Yeroo jalqabaan jaallanneen ture. Amma hin beekaan. Hangam takka nama ajaa'iba. में करीब हो। Isin lamiin hangana takka walitti kalooftan wajjin baatan. Sareellee wajjin bashannansiisuudhaaf karaa laa baatan. Ati dabalata barbaadda? Lakki. Neenaa wajjin immoo? Lakki hanguma hiriyummaatti na wayya. Kan neenaati miti. Waa'ee aananii haasa'a. Si si dabala? Ee na dabala. Have a good day. Thank you. हाँ, see you. Galatoom. Booda wal garra. Oh. Dhiifama. मैं बताना ही भूल गया। An sitti himuu dagadhe. मैं कुछ नहीं मालूम। Waa'ee Neenaa homaa hin beeku. Amma garuu wanta hunda beekee jira. Daayirii kee kanarraa. Shi. Ati daayirii kiyya dubbiste? कोई पढ़ा जिसमें लिखा है तुम Ati चड्डीज पहनते हो। paantii diimaa akka kaa'attu qofa dubbise. Aman hin ta'u kun. Can't read my diary. Ati yaadannoo kiyya dubbisuun hin ta'u. Jani. Haay. Akkam tajaajilli kenna? Haalaan bareeda. Keessattuu ka jettan sun. Dhufaati jira. Ati. Ati. Ati maal asii dalayda? Bakkaan deemu hundaa na duuba deemta. Si kadhadha maaloo ati na duuba deemuu dhiisi. हाँ देखो, तुम फिर वापस Maal akka ta'e beekta? Laal ati ammallee deebitee dhufte deemi asii deemi. है ना? Neenaa. Naina, Neenaa. With you, come on. An siin taphachaatti jira. Kootu malee. Laala waa sitti himuu barbaada. Anumaa dhaga'uun barbaadu. के घर में ना नहीं कहते। Mana waaqaa keessatti hin ta'u namaan hin jedhan. Calisi. कल रात को मुझे पहली बार ऐसा Eda galgal yeroo jalqabaatiif akka na dhagahame. Ati akka dubartoota biraati. लगा, छुपा कर क्यों रखना Ati garuu dubartii takka of keessatti dhoksitee jirta. Waan tokko dabalataan तुम्हारे पापा जहाँ पे भी हैं, abbaan kee bakka fedhe yoo jiraate si argaatti jira. तुम्हारा दुख Aarii kee, gadda kee wanta hunda argaatti jira. Akka tasaa साथ रो भी रहे हैं si wajjinillee boohaatti jira. तो नहीं बोल सकते Amma imimmaan isaa ati raaquu hin dandeessu. लेकिन खुश रहकर Garuu gammachuun jiraattee seeqattee रोना रोक सकते हैं You know, we get isa boochisuu dhaabuu hin dandeettame. Boqote dhooqa san. Naina मेरा हाथ छोड़ दो Nina harka kiyya gadhiisi. Namoonni maal jedhan? Dimple Dimpili kee. May I, sweetheart? Aman Mathur का जादू Aman चारों ओर Maatur फैल रहा था। maajikiin isaa karaa hundaanuu babal'atee ture. Namni amanee सब amanuu उसकी baate बातों में आ गए थे। namni hunduu dubbii isaa tole jechuu jalqabe. दादी कम्मो और विमो ने गाना Akkootii fi kammoon sirba sirbuu dhiisan. लगा लिया। Musiibaa haaraa nutti jalqaban. Hunda keenya ammoo nu ajjeesan. Maali daala mata duree sirbichaati. Bareeda. अगर ऊपर था ये हाल Hoo haalli gubbaa jiru kana ta'e gaditti ammoo nyaata hojjechaati jira. Walakkaatti buusati. Soda xiqqoomatti buusa. Soodatti dabalate. अमन कुछ भी कर सकता था, Aman wanta fedhe gochuu danda'a. कुछ भी। Waan fedhe. जिया के परफेक्ट परिवार में एक नया जिया मेहमान आ गया था maatii ishii guutuu keessa keessummaan haaraan tokko dhufe. Si jaaladhaan aman और जहाँ तक मेरा सवाल था gaafii waa'ee kiyyaa'u you ta'e never believe it। hin amantan kana. हंसने लगी थी, An kolfuu jalqabe. Seeqachuu jalqabe. डर लगता था। In sodaadha ture. ये सारी खुशियाँ Gammachuu hangana ga'u. हम अगले मोड़ पे तो नहीं। Karaa itti aanu irratti gaddi wayii na mudataa jedhee haalaan yaaddaa ture. Si maal taate? ऐसे क्यों बैठी Maaliif akkana teetta? Namatti du'e? Calisa aman. Na dhagaye. मुझे थोड़े और वक्त की जरूरत है। Ani yeroo dabalata na barbaachisa. नहीं मिल सकता restaurant Yeroo argachuu hin dandeettu. Manni nyaataa cufamuu edaa ati amma ajajadha. Waa'ee mana nyaataa haasa'aatiin jira. An siin taphadha Piriyaa. Kun yeroo qoosaatii miti. Dhimmi kun haalaan yaachisaadha. इससे पहले मैंने तुमसे Niiyork dhufuun dura an sitti himee ture. Maal jechuu barbaadde? An Niiyork dhufuu hin qabu? Ayyoom akkana jedhe. An Niiyork dhufuu hin qabu ture? You don't understand. Sisii galaatti hin jiru. जरूरत है। An yeroo na barbaachisa. Kiyyaa fi kee. No मजा Ayyee kana caala. मैं न्यूयॉर्क सिर्फ तुम्हारी वजह से तुम्हारे लिए Sababa kee dhufe an. Siif dhufe. Amma waan ati jettu akkasuma ta'a. रहा सवाल मेरे वक्त Gaafii waa'ee yeroo kiyyaa'u ta'e. अब तो मेरा सारा वक्त तुम्हारा Amma yeroon kiyya hunduu keeti. Yeroo meeqa? Ji'a 2. 2 महीने में हमें ये जगह छोड़ Ji'a 2 keessatti nu iddoo kana gadhiisuu qabna. Ji if you don't mind Yoo ishinnatti mufatin yoo hawaashin qarqaaruu danda'a. Yaa Rabbi guyyaa rakkoo akkanaan nu mudate Gujiraatii kanarraa kan maallaqa fudhannuuf बुरी नजर लग गई। आप eenyutu budaan nu nyaate simattu budaan nu nyaate jaartii ilma kiyyaa. हाथ बटाया। Ati yoomna qarqaarteeti ka amma haalaan gaddayeetuuf harmee maaloo amma ishin lameen nun jalqabina. Dhimmi kun haalaan yaachisaadha. Shut up अमन, ये हमारी Furmaatan qaba calisa man kun rakkoo mana keenyatti kanaaf siin jedha calisa boo. देखो jenny Laal jenii आपका ये रेस्टोरेंट नहीं चलता है manni nyaataa kee kun min hojjetu. कैसे चलेगा Hojjechuu illee hin qabu akkamitti hojjeta? Maaliif hojjeta? आपके इस रेस्टोरेंट में ऐसा क्या मिलता है Mana nyaataa kana keessatti mana nyaata biroo keessatti kan argamne waan addaa maaltu jiru? Homaa hin jiru duwwaa baadoon baadoo. और ये सामने वाला चाइनीज रेस्टोरेंट इतना Manni nyaataa chaayinaa fuuldura kun maaliif akkanatti hojjeta? Maa akkana gabayaa qaba? इंडी चीनी bye bye idiots Inni chini baay'ee baay'ee gadhee. का रेस्टोरेंट से चलता है क्योंकि ये अपना Isaan culture, अपना देश, aadaa isaanii biyya isaanii as qabatanii waan dhufaniif हमें भी ऐसा ही करना चाहिए nulli akkanuma gochuu qabna. ताकत है जिसका Harka keenyarra humna akkanaatti jira kan nuti fayyadamuu qabnu maqaan humna isaanii ammoo Hindustaan jedhama. Hindii fi Gujaraatiin illee as fiduu qabna. Anillee si wajjin jira. Hindii Niiyorkitti fiduu qabna karaa hundaanuu babal'isuu qabna. Callisati. Maaliif hojjette? Hindiin waan fedhe akka fedhetti bakka fedhetti akkas gochuu danda'a. Tunneetiin ammoo maalidha? Chiizii miti tunneetiin chaayinisidha. Eessanuma jedha. नहीं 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 jenny Garuu aman yaalii godhi jenii कोशिश करने में कोई बुराई नहीं है yaalii gochuun badooman qabu. कोशिश करते हैं Namni yaalii godhu yoomuu mo'atamu. Yoomuu everybody बका Kottaa hundi keessan. You with me Hindiin hunduu ana wajjin jirtani. Panjaab that's the spirit Gujarat come on akkana kunoo hafuurri cimaan. बार बार हाँ बोलो यार हाँ अपनी जीत हो उनकी हार हार। बार बार हाँ बोलो यार हाँ अपनी जीत हो उनकी हार हार। अब डर मन में ना आवे चले चलो चले चलो हर बेड़ी अब खुल जावे चले चलो। टूट गई जो उंगली मुट्ठी पाँच उंगली तो बन गई मुट्ठी कोई हमसे जीत न पावे चले चलो चले चलो जावे जो टकरावे चले चलो धरती हिला देंगे सबको दिखा देंगे राजा क्या परजा क्या हो। जो होना है हो जावे चले चलो चले चलो अब सर ना कोई झुकावे चले चलो कोई हमसे जीत न पावे चले चलो चले चलो मिट जाए जो टकरावे चले चलो। Excuse me? Dhiifama? Are you open? Banaa jirtan isin? Ee. Manni nyaataa banaadha. Yo, Jenny! क्यों Maali? Ee. Maaliif? क्यों क्या Maaliif maaliin? तुम ना जाने कहाँ से आए और Ati eessaa akka ati dhufte hin beeknu. बदल गया। Waa hedduutu jijjiirame. Jechuun kiyya. तक नहीं हो। Ati nullee hin beektu ture. Annaa galuu hin dandeenye. Kana hunda an siif jecha godhe. ये सब मैंने तुम्हारी वजह से किया नैना। Kana hunda sababa kan kee godhe Neena. तुम यही सुनना चाहती थी। Ati kanuma dhaga'uu barbaaddee miti? Lakki lakki. मैं भी ऐसे ही। Bareeda. Anillee akkanumaan siin jedhe. अमन नैना Aman Neenaa. नैना Neenaa. Ija. आंखें देखी तुमने अपनी माँ की? Ati ija haadha teetii gartee beektaa? बहुत दर्द Dhukkubbii hedduu. किया। An wanti an godhe hundu ija saniif jecha godhe. Problem Maal seetaan rakkoo tokko qaba. का दुख उनका दर्द नहीं देख सकता। Gadda haadhaa dhukkubbii haadhaa arguu hin danda'u. An nan dandeessisu. Haadha hoggaa jedhaman. अजीब होती है। Isaan ta'a ajaa'ibaati. भगवान ने उन्हें बनाया। Rabbiin hoggaa isaan uumu waan asitti kennuufii qabu asitti kenneef onnee irratti asumaan yaadan asumaan hubatan यहीं से प्यार करते हैं। asumaan nama jaallatan. और एक प्रॉब्लम और है उनकी। Rakkoo dabalataa tokko jira ka isaanii उनकी बातें सुनती हैं, dubbii nama biraa dhageeffatanii waanuma xixiqqoodhaan bohan. रो रही होगी। Laalime haati tiyya dhaabbattee bo'aa jirti yoon. Maraataa. क्या Maali? सब कुछ किया तुम्हारे लिए। An kana hunda siif godhee galatoomi hin jettu? Galatoomi. ए चश्मिश Sii intala manaatsirii. नैना Neenaa नैना agartuu ijaa jechuudha. Neenaa. नैना Neenaa क्या हुआ नैना? Maal taate Neenaa? मुझे Ana कुछ दिखाई नहीं दे रहा। Homaa natti hin mul'atu. अब Ammoo ये हो क्या रहा है? Maal taate si? चश्मा उतर गया है। Manaatsirii ofirraa baafte. Haalaan sirraa bareedee jira. Amma kolfaatti jirta. Neenaan eessa jirti? Callis. तुम्हारे साथ जब भी होती हूँ Si wajjin hoggaa taa'u an haalaan gammada. Haalaan namatti tola. Rohit, waan tokko si gaafadhu? Maal na gaafatta? Tole siin jedhaan. Gaafadhu. तुम्हारे साथ ऐसा पहले कभी हुआ है? Si wajjin takka akkana si mudatee beektaa? Jalqaba namni tokko sitti hin tolu haa jennu. San booda isa jaallachuu jalqabda. Sitti toluu jalqaba. फिर San booda san booda hin beektaame? अच्छा ये सब तुम मुझसे क्यों Tole kana hunda ati maaliif na gaafatta? यूं ही Akkanumaan यूं ही akkanumaan ee akkanumaan Neenaa kottu gaa no listen an deeme na dhaga'i natti himi Rohit an deemaatti jira. जवाब तो सुनती जाओ Deebii dhageeffadhuu deemi kaa. कुछ हो गया है प्यार हो गया प्यार Jaalalli na qabe. Jaalala wanti jedhamu hin jiru. Arrange Cidha yoo ta'e hamaatiin namaa file. Qaamni kun jaalachuu hin beeku. Qaamni kun beela qofa beeka. Beela qaama jaalalti sirba Yesh Chopraati. Jaalalti jaalalti fataa jechuudha. Jaalalti amma sitti hima. Jaalala jechuun maal akka ta'e. Kal hoonaa hoo. कुछ तो हुआ है कुछ हो गया है कुछ तो हुआ है कुछ हो गया है दो चार दिन से लगता है जैसे सब कुछ अलग है सब कुछ नया है Wanti hunduu addaa. हुआ है Wanti hunduu haarawa. हो गया है Waa ta'ee jiraani. चीजें मैं रख के भूल जाती हूँ Meeshaa bakkee wayii kaahee dagachuu jalqaba. गुनगुनाती हूँ अब अकेले में मुस्कुराती Amma waggaa kophaa kiyya taa'ullee nin seeqadha. हुई सी मेरी अदा है Amalli kiyya hunduu jijjiiramee jira. कुछ हो गया Kanaafuu waa ta'uun oolu. पिघला पिघला है दिल मेरा जब से अच्छा रहता है मूड भी तब से हंस के मिलता हूँ आजकल सबसे खुश हो गया है जो भी मिला है कुछ तो हुआ है कुछ हो गया है रंग चमकीले सारे लगते हैं राह में बिखरे तारे लगते हैं फूल अब ज्यादा प्यारे लगते हैं महकी हुई सी जैसे हवा है कुछ तो हुआ है कुछ हो गया है ध्यान अब अपना ज्यादा रखता हूँ सोचता हूँ मैं कैसा लगता हूँ आईना हो तो देख लेता हूँ कैसे ये चेहरा ऐसा खिला है कुछ तो हुआ है कुछ हो गया है कुछ हो गया है क्या हो गया है ये नशा जिसमें दोनों रहते हैं ये लहर जिसमें दोनों बहते हैं हो ना हो इसको प्यार कहते हैं प्यार मिला तो दिल खो गया है कुछ तो हुआ है कुछ हो गया है। Jaalalti प्यार में जिंदगी खूबसूरत लगने लगती है। Dhugaa jaalalti si qabdu jiruun haalaan si baroofti bareeddi. Abjuun hunduu dhugaa si fakkaata. हर मंजिल बदलने लगती है। Galmi kee hunduu jijjiiramuu jalqaba. हवा का रुख भी बदलने लगता Haalli qilleensaallee jijjiiramuu jalqaba. है और अब Kalarii haalaan jaalachuu jalqabda. अब लाल रंग भी अच्छा लगने लगता Amma bifni diimaan kunillee natti bareeduu jalqaba yeroo hunda. है। एक ही नाम होठों पे आता Maqaa tokkotu hidhii keetirra jira. Neena, Aman, Sweetuu, है। स्वीटू स्वीटू Sweetuu, Sweetuu, Sweetuu. प्यार करती हो तुम। In jaalattaan atis? In jaaladhaan Firaankii. Amaniin in jaaladhaan. Maali? मैंने कहा ना Siin jedhee miti? नैना Neenaa jaaladhaan. मैं यहाँ Eessa jirtaati? As jiraan mana. मैं अभी आता Hayyee anamma dhufa. Priya Biriyaa. An deemuu qaba. Eessa deemta? Hojii barbaachisaa tokko nu mudate. Kana caala barbaachisaan eessa jira? Booda deebi'ee sitti hima. Dhiifama naa godhe. Aman si jaaladha. In jaaladha anis. Sweetaanis san jaaladha. ऐसा होगा मैंने कभी सोचा भी Wanti akkanaa na mudata jedhee takka yaadee hin beeku. Sunuu amaniin hin beektam. हर बात से गुस्सा Jalqaba dubbiin isaa hunduu na aarsiti ture. प्यार आता है। Amma dubbii masaa santu na jaalladha. Halkanii guyyaa waa'ee isaa yaadaa oola. Akka na fakkaata. चेहरा मेरी नजर के सामने Fuulli isaa ija kiyya dura waan deemaa jiru na fakkaata. Si neenaa yaa gooftaa wayi maraadhe ani. Lakki ati hin maraanne kanaa bar jaalalti. Haalaan siif gammade ani jaalalti si qabdee jirti. मगर अब मैं क्या करूं? Garuu maalaa godhu anam? Maalaa godhu jechuun maal jechuudha? Deemi itti himi wanta biraa maaltu jira? Hangana takka salphaa miti sweetuu jechuun kiyya. Waa'ee miira isaa wanta akka illee hin beeku. Hanga ishii gaafattutti akkamitti beektaati? Kootu deemi itti himi. Dhiira ta'e. Yeah Naina, tell him आज Ee मैं भी अपने दिल haadha anillee Firaankii iccitii onnee kiyyaatti hima atillee itti himi. Himi dubbadhu. Kootu neenaa dubbadhu. Hello Hello. Hi Rohit. Neenaa jalqabaatti bilbiluu qabdi turte. Neena Rohit मुझे तुमसे कुछ पूछना है। waa si gaafachuu barbaada. Waa sitti himullee barbaada. Waaw anillee waa si gaafatuu barbaada. Natti himi. Asii miti. 4 बजे water Sa'aatii 4 water seech hayyee bareeda chaaw achi wal gara. Yes. अपनी दिल की बात कहने Haadha dubbii onnee kiyyaatti himuu edaan si jaaladha aman si jaaladha. Si jaaladha si jaaladha. Galatoom ati nama gaariidha. Haalaan gammade ani. Haalaan galatoom. Sagalee wayii dhageette? Homaan dhageenye ani. Keep the change. Deebii fudhadhu. Ishiin dhufte. Hi. Haay. Nice place. Iddoo bareedaadha. Nice dress. Qamisii bareedaadha. Tishartii bareedaadha. Okay. Karabatii. I love Aman. Amaniin hin jaaladhaan. You love Aman. Ati amaniin jaalattaa? Aman. Ati amaniin jaalatta? God, you love Aman. Yaa gooftaa ati amaniin jaalatta? मैं जानता था मैं Ani hin beeka ture. छुपा रही हो you Ati waa kana dhoksaa jirtu. Falfaltuu. Neena मैं जानती थी ये सुन के ani hin beeka ture. Ati kana dhageettee akka rifattu rifachuu मैं बता नहीं सकता मैं कितना an sitti himuu hin danda'u hangam takka akka rifadhe yaa gooftaa. यार तुम्हें क्या Anillee rifadhee jira si maal si fakkaata? Inni ana na jaalataa? कोई पागल ही तुमसे प्यार नहीं करेगा नैना। Maraattuudha inni kan sin jaalanne siree si ta'e gaati. क्या मैं उसे जाके बता दूं? An deemee ishee itti himu lakki. Maali? Deemi! जाओ Deemi! Shakkiin jedhiin amma deemi itti himi. अच्छा तो मैं जा रही हूँ। Hayyee an deemaatti jira. नैना Neena जब तुम उसे बताओगी hoggaa ishee itti himtu ये फूल उसे दे देना। abaaboo kana isaa kenne. You so Oo Rohit ati haalaan nama gaariidha si jaaladha. Bye. Galatoomi baay. I love you too. Anillee si jaaladha. Ma, Harmee I'm home. dhufee jira. Hey Aman, Hee Aman. it's me. Ana. Hayi. Lakki galatoomi. Homaan barbaanne. Siin taphadhaan seeni. Galatoomi. Ammaa miti. Booda bareeda ta'e. Ani amma shaayii wayii dhaabe. Hin duydaa? Mee ilaali rifeensa kee yeroo tokko si haa goggogsu. Dhaabbadhu ati amma. Aman kun ola amma wayyoo qabda. Taa'i. Taa'i taa'i taa'i. Amma natti himi. Waa nyaattaa? Lakkii galatoomi. Bareeda mana keessa silaa waan nyaatan illee hin jiru. Qamisii haaraa. Aha. You like it? Galatoomi. Jaalatte? Haadhuma bitadhe. Maaliif bitte? बाहर बारिश हो रही है Ala roobaatti jira. Ani ammoo mana keessa taa'ee jira. मुझे मालूम है Ani hin beeka. Ani illee hin beeka. Ala akka roobaatti jiru. Hin gartuu? Aman Aman. मैं An मैं soofaan qaba. Maal akka re'ee mee mee jette gara fuulduraa dubbadhu. Ani hin deema. Taa'e ala roobaatti jira. Qamisiin kee ammoo alaan bareeda. Kanaaf calqabe. ये कौन है Tun eenyudha? ये मैं Kun ana. मुझे पता है Hin beekaan. Tun eenyudha? Priya Tuni Piriyaadha. Piriyaa? Priya मेरी बीवी Piriyaa jaartii tiyya. इसी की वजह से तो माँ और मैं यहाँ न्यूयॉर्क आए Sababa ishiiti anaa fi harmeen tiyya kaas dhufneef. मैंने तो तुम्हें बताया ही नहीं ना An sitti himuu dagadhe. इधर उधर Haalaan nama ajaa'iba. लेकिन जो बात बतानी Dubbii garagaraa haasaa oola. Garuu waan sitti himuu qabu sitti hin himne. प्रिया और मेरी शादी 3 साल Anaa fi Piriyaan waggaa 3 dura walitti heerumne. Hanga cidhaatti sirrii ture. Wife के झगड़े Ergasii waan baratame lola jaarsaaf jaartii hedduu. Ergasii gaaf tokko an guddaa itti dubbadheen beeytaa miti. गुस्सा हो गई घर छोड़ Ergasii natti aartee mana dhiiftee deemte. As Niiyork dhufte. Haadhaaf abbaan ishii as jiraatan. New York आ गई Anaa fi haati tiyyallee ishii duuba gama gara Niiyork dhufte. Ergasii Piriyaa उससे वो बहुत नाराज waamuu dhufe garuu amma ishiin natti aartee jirti. और वक्त चाहिए An xiqqoo yeroo dabalata na barbaachisa naan jette. Ee बाद में सब ठीक हो जाएगा garuu ani hin beeku wanti hundi akka sirraa'u. Isn't she pretty? Laal bareedduudhaa miti? Ni bareeddimi? Si तुम क्यों रो ma maa boottaati? Yaa gooftaa dubartiin hunduu akkuma tokko करो ati yaadda'in ठीक हो जाएगा wanti hunduun sirraa. कह रहा हूँ An sin jedheme wanti hunduun sirraa. मैं जाऊँ An adeemu taa'i gaa Piriyaa Naina Neenaa I I am feeling sad haalaan gadde ani. Anillee akkasuma. मैं जाऊँ An adeemu abaaboo तुम्हारे लिए नहीं है siifii miti ka fide Chadda uncle के लिए adeeroo kiyya chaddaadhaa fide. आप नहीं होते Ati silaa jiraachuu baatte nu isaanii yoomuu waliin barru ture. खुश रहो बेटा Gammachuun jiraadhu intala tiyya. रुकोगे ना Hin turtuu? नहीं आती Lakki adaadha tiyya. Ga'e बारिश हो रही गीली हो जाओगी roobaatti jira injita fooxaa kana fudhadhu. Lakki aman. Chaaw. Chaaw. प्यार करते हो उससे Hin jaalattaan ishii. किससे माँ ये माँ ऐसी कोई बात नहीं मैं Wanta akkanaa tokko hin jiru. Anneenaa hin jaalladhu. Anneenaa yoom jedhe ani. मैं उससे प्यार नहीं करता Ani ishiin jaalladhuun. तुम्हारी माँ हूँ Ani haadha teeti. तुम मुझसे झूठ नहीं बोल सकते Ati natti kijibuu hin dandeettu. तो क्या करूँ माँ Maal haa godhu ree ani harme? सच कह दो Dhugaa itti haa himu. जब सब कुछ जानते हुए तुम में सच सुनने की Wanta ताकत नहीं hunda है, तो ये odoo beektu ati dhugaa dhaga'uu kan obsuu hin dandeenye. Neenaan akkamitti dhageetti? क्या करूँ माँ क्या Maal haa godhu harme? Maal haa jedhu? क्या कहूँ कि जिंदगी Maal haa में jedhu? पहली बार इस Jireenya kee keessatti yeroo jalqabaatiif दिल ने किसी को दिल से चाहा onneen kun onnee irraa nama tokko jaallate. पहली बार इस दिल ने किसी Yeroo jalqabaatiif onneen kun सांस ली nama tokkoof jecha hafuura fudhate. Yeroo jalqabaatiif onneen kun nama tokko jaallate. नैना इस इस दिल की Neenaan मोहब्बत में बहुत ताकत है लेकिन jaalalli onnee kun humna qaba garuu लेकिन ये दिल खुद बहुत onneen kun haalaan dadhabaadha. ये कमजोर दिल उसको कैसे दे दूं माँ? An onnee dadhabaa kana ammoo akkamitti haa kennuufi harmee? बताऊं कि Akkamitti itti haa himu? वो तस्वीर में जो लड़की है वो मेरी Intalti suuraa irra jirtu sun jaartii tiyyaa miti. दोस्त में Hiriyaa tiyya. Doktora tiyya. रात ये कोशिश कर रही Halkaniif guyyaa kana ka yaalii gochaatti jirtu. और चीज सकूं Damn it. An guyyaa muraasa dabalata akka jiraadhuuf yaalii ka gochaatti jirtu. मैं मर रहा हूँ माँ An du'aatti jira harmee. ये सच नहीं है Kun dhugaa miti. ये सच नहीं है Kun dhugaa miti. प्रिया ने कहा कि Piriyaan transplant हो सकता है onnee keessi jijjiiruun danda'ama jettee jirti. San booda wanti hunduun sirraa jette. Wanti hunduun sirraa. तुम्हारा बेटा हूँ माँ Ani ilma keeti harmee. तुम मुझे झूठ नहीं बोल Ati natti kijibuu hin dandeessu. नहीं माँ प्लीज Maaloo harmee. मैं तुम ऐसी हो जाओगी तुम Yoo ati akkana taate an maal ta'a? मैं अपने आंसू और दर्द छुपा Ani imimmaan kiyyaa fi dhukkubbii kiyyan dhoksa. तुम अपने प्यार को छुपा पाओगे Garuu ati jaalala ishiidhaaf qabdu dhoksuu ni dandeessaa? वो मेरा प्यार नहीं है Ishiin jaalala tiyyaa miti harmee. Kan nama biraati. बस ये प्यार मैं उस तक पहुँचा लूँ Jaalaluma kanaan galma saniin ga'uu qaba. Kanuma manaamni kiyya, abjuun kiyya. और इतना तो उसे मेरे लिए करना ही पड़ेगा Inni ammoo hangana naaf gochuu qaba. करना ही पड़ेगा Naaf gochuu qaba. प्रिया मैं तुमसे कुछ पूछना चाहता हूँ Firiyaa hawaasi gaafachuu barbaada. Dhugaa natti himi. मेरे पास वक्त बहुत कम है Ani yeroo muraasa qaba. Aman you know Aman hin beektaati. यही stupid face Kanuma fuula gadhee kana. Laal, an hangam takka yaalii godhe. Okay I am serious Aman sireessi ta'e. Neenaa maal jettee natti? Neenaa maal jedhaanan? Actually नैना का एक mental problem Akka tasaa ishiin dhukkuba sammuu qabdi. Ishii kana itti fakkaata. Namni ishii jaalatu hunduu ani ishii dhiisee deemu itti fakkaata. Yoo ani ishii dhiisee deeme waan maraattu seeti. Awwalaa ishii maraattuudha ati hin beekta. Dubartoota irratti dhiibbaa akkamii akka an uumu hin beektaa mina haalaan bareedaadha. Ati dheertuudha miti xiqqoo yeroo na fudhata malee jijjiirama sirratti hin fida. You really love her don't Dhugaan hin jaallattaanii miti ee sirrii jette. Amanuu hin dandeenye ani. इतने सालों से जानती हूँ तुम्हें पहले ऐसे Waggaa meeqa si beekaan takkaa ishii akkana ta'u argee hin beeku. कैसे कर लिया Akkamitti jaalatteen hangana takka. Kind of strange Aboo kun adda natti ta'e anuu. मैं प्यार से भागता है Umrii kiyya guutuu jaalala jalaa baqachaa ture. Waggaa jireenyi na ba- na jalaa baqattu. Ani ammoo jaalalaa walitti bu'e. सच बताओ प्रिया Dhugaa natti himi Piriyaa. क्या मेरे पास वक्त बहुत कम है Ani yeroo muraasa qofa qaba. Furmaanni hin jiru. Dhugaa natti himi Piriyaa. Lakki Aman you know aman जैसे जैसे डोनर मिलता है akka nama doonarii arganneen Aman it's really not funny kun nama hin kolfisiisu aman Being funny, come on, give me a hug. dhiisati naammadhu Come on, असर hin कैसे ta'u पड़ेगा? Long hug from akkamitti dubartii dheertuu tanaaf असर dheeraa si haammadhu jijjiirama sirratti fide dhageette dhahannaa onnee कहीं प्यार का मौसम था iddoo qilleensa jaalalaa ture टूटने का iddoo biraa ammoo मेरा दिल onnee kiyya ka cabe tokko ammoo ka ji'a निकला amaniin ishii gantuu ta'e si jaaladhaan aman और बेचारा रोहित miskiintichi Rohit Laila को भी कोई मिल गया Leelaalleen jaalallee argatte garuu Rohit पर सबसे गहरी चोट लगी थी hunda caala ka madaa'e ka onneen miidhame He doesn't love me, Naina. inni nan jaalatu Neenaa Cry, relax. Iswiituu hin boo'in tasgabbaa'e wanti hunduu sirra. Maal tasgabbaa'e jette Neena? Inni nan jaallatu. Bitaa na galee jira jedha maraattuu kana. Isa isatti hin aarin London deemuu barbaada. Guruppii Baangiraa tokkotti dabalamuu barbaada jedha. Maqaan guruppii sanii maal ta'e beektaa? Wanta hunda irraanfadhaatii nu ilaalaa jedha. Kun amma moggaasa maqaati. Soofti naa kenni. Galatoomi. जहाँ हम बच्चों के दिल टूट रहे थे Onnee ijoollee as hoggaa cabu. वहाँ बड़ों के दिल मिल रहे थे Achi ammoo maanguddoo onneen lamii wal jaalatee jira. Walitti dhufaatti jira. Hin amantani garuu abaaboon diimaan sun deebi'ee manuma kiyya dhufe haalaan baay'ate. Red roses घर में Abaaboo diimaa manatti dress बाहर qamisiin I'd like to return this diimtuun dress. ala Sorry, not my color. dhiifama kalarii kana hin jaaladhu. Mine either. Anillee kana naaf hin taane. Hey, तो पसंद नहीं आया hin jaalanne ati hin jaalanne. Atoo nice dress qamisii bareeda karabaatii bareeda. अमन के साथ क्या हुआ Aman wajjin akkam taatan? Maali? शादी हो चुकी है Inni fuudhee jira. Jalqaba maa nutti hin himin? होता तो प्यार कर Silaa jalqaba beekee hin jaaladhaan ture ani. अब Amma क्या amma maal? पहले प्यार करना नहीं जानती थी Jalqaba jaalachuu hin beeku ture. भुलाना नहीं जानती Amma ammoo jaalala dagachuu hin beeku. मगर भुलाना तो पड़ेगा ना Garuu dagachuu qabaame. मैं और मेरा दिल Sanii achi anaa fi onneen kiyya kophaa kennaafna. Ee तुम कभी अकेली नहीं होगी ati yoomuu kophaa kee hin taatu. मैं जो हूँ Ani hin jira. Why are you being so nice to me? Ati maaliif akkanatti nama gaarii naa taate? गाय Ani nama gaariidha. करती है Ani silaa jaalatte onneen kee hin cabu ture. Rohit सी यही problem gartee kana rakkoon मुझे कभी seriously नहीं लेती ati yoonuu takka siireesiidhaan na fudhattee hin beektu. Ati takka am siireesii taatee beekta. You don't Amma kunoo siireesiidha. Not at all तुम कभी किसी और से प्यार कर पाओगी Ati garuu nama biraa dandeettee ni jaalattaa? Isaan alatti. मेरी खामोशी सब कुछ कह गई Cal jechuun kiyya wanta hunda dubbate. Rooyitillee hin beeke. अपना पहला प्यार भूलना पड़ेगा Isa inni jaalala jalqabaa isaa dagachuu qaba. An jaalala kiyya ka jalqabaa kana dagachuu qaba. Dagachuu ni qaban. Hangas takka salphaa miti. Jaalala jalqabaa hangana takka salphaa miti. पहले प्यार को भूलना Jaalala ofii kan jalqabaa dagachuun hangana takka illee salphaa miti. Jaalala kiyya kan jalqabaa Deevanand. Jaalala kiyya kan jalqabaatiif kan dhumaa Laajo. Jaalala kiyya kan jalqabaa Kukkuree. Atilleen jaalala kiyya kan jalqabaa Basanti Basantii Borivali. Hoo sin barbaadu naan jennaan ajjeese. पहला प्यार नहीं भूल सकता Rohit ati jaalala kee kan jalqabaa dagachuu hin dandeettu. Yoomuu hin मैं dagattu. तुम्हें भूलने नहीं दूंगा An akka ati dagattu illee hin ayyamu. अगर Laa तुमने Rohit वापस फोन नहीं किया ना तो yoo ati deebistee naan bilbilin मैं कुछ कर दूंगा hawwaa godha. Maaloo Rohit deebisi naa bilbilin. Ee, Itti fuuf itti fuuf. આ બધું શું છે dad Dubartii qullaa jirtu moo? Dhiis bashannani bashannani. Waan takka wanna namatti tolu hin jiru. Wanti hunduu naga'umaa miti? Normal means Normaalii jechuun kaantaa baheen waan ishiin naan jette तेरे को किसी से प्यार हो गया ati nama wayii jaalattee jirta naan jette. Ishiin akkamitti beekti? तेरे को जानती है उसको तो Ijoollummaarraa si beekti. Ishiin hin beektiimi? उसे मुझसे माल- प्यार नहीं है sir Ishiin nan jaalattu kanaafuu maal hiikaa qaba? Galanni ka Rabbiiti. God Galanni ka Rabbiiti. मैं कह रहा हूँ मुझे उससे प्यार है Ani ishiin jaala anin jaaladha ishiin jedhe fuudhuu barbaada ishiin jedhe. Ijoollee ishiirraa dhaluu barbaada ishiin jedhe. Ijoollee possible है क्या hin danda'amaa si? बस पॉसिबल है Ee hin danda'ama. ये हमें Maaliif hin danda'amne? का कुछ भी हो Ee Ameerikaadha waan fedhe ta'uu danda'a. Waan hin taane si gaafadhan illee. आ गया Hin dagadhe जमाई soddaa Kanta बहन बोली मेरे को कि kaanta natti himte word में चल चल छोड़ना भी क्या dhiis abboo kun dubbachuun namatti hin tolu. My God Oo gooftaa lakkii लड़की से प्यार करता ani intala takka jaaladha. Neenaa maqaan ishii. हूँ नॉर्मल छे Ee noormaaliidha ishiin. यो नॉर्मल छे Ee noormaaliidha. या नॉर्मल या Ee problem क्या है यार maal hiree rakkoon hiriyaa koo? Long story Haa seenaa dheeraadha sun. बाद में सुनेंगे Seenaa dheeraa booda natti himta. तेरी Kara manaa deemnu miss कर रही haati teetillee alaan si yaadde. मरुरोहित Shaarukii waa wal jaalatan seete. હવે આ શું છે મોમ? આમરસ આખો. Maangoodha kun maangoodha. બસ. અરે આ નહીં, આ ડાન્સ વાન્સ બધું શું છે? Daansii kun અમારી silver jubilee wedding anniversary yaada ayyaana guyyaa nu lamii walitti heerumne kabajaatti jira. Kanaafuu saniif shaakalaatti jira. Come on યાર. Kootu malee. ऐसे भी आप लोगों की 25th wedding anniversary कैसे हो सकती है? Akkamitti 25ffaa ta'uu danda'a? Anuu waggaan kiyya 28. Lakki lakki. कि हम लोग Maal seete nu? ये छुपा रहे इतनी चीटिंग. Umrii keenya dhoksaatti jirra. Hawaasa kana keessatti ammallee dargaggeessa nu hin gartaam. Umrii keenya dhoksineeti. ये लोग कौन है? Jarri tun ammoo eenyudha? तो भाई तू जीसी जीसी है ने? GC GC hin jedhanii miti? GC GC Good Catch of Gujju Community abayye. Ati isaaniif hin yaaddeen ansiif jecha dubartii sii fidee jira. Suuraa isaanii ilaali kun. जन्म पत्री मेज भी. Kun ammoo guyyaa dhaloota ishii wal bira qabnee ilaallee jira. Laal. Mom has got my honeymoon brochures. सुन. Yeroo aruuzumaa keetillee bakka itti dabarsitu tikeetti ishii murre. Dhiiroo ta'e maqaa isaa Jignish jennaan yoo dubartii taate ammoo maqaa ishii Jigil. Maqaan piitneemiin isaanii wal fakkaata Jigii ka jedhu. Ta'e miti usirri miti. इस लड़की से शादी नहीं. Ani intala tana fuudhuu hin barbaadu. Ani dubartii takkayyuu fuudhuu hin barbaadu. Ati nagaa fayyaa qabdaa mi garuu fayyaa qaba wanti hunduu akkasii miti. Isin maaliif isin hin galle? An fuudhuu hin barbaadu bakka. Are you sure? Dhugaa keetii? Good looking and rich. Haalaan sirraa bareeda sanirraan sooressa. Dhiifama? Hi, Haay, I'm Camilla. an Kamilaa jedhama. बहुत अच्छा नाम है. Maqaa bareedaadha. नाम से भी अच्छा phone number. Maqaa kiyya caala bareedaa lakkoofsa bilbila kiyyaati. Irraa fudhadhu irraa fudhadhu lakkoofsa bilbilaa ishii. अगर गुज्जू भाई अपने नए Hoo Gujjuu baay'een firummaa haaraa achi uummataatti jiru. Panjaabileen akkamitti duubatti hafan? Kuni maali ka dhuunfaatii fi iccitiin isaa ka eegame ka jedhu. Best of luck. Carraa gaarii. એ જી સાડી નેના. Tana kunoo neennaan. Haalaan bareedduudha. Neena ભરા તે family. Kun obboleessa Kammooti. Jaartii tiyya Pammi. Ilma kiyya ka hangafaa Moontu. Tun jaartii isaa ammoo Jessi. Kun ammoo gurbaa waa saalfatu Bantu. Nagaa ani ammoo akkoo isaaniiti. ਪੈਰੀ ਪੈਣਾ ਜੀ ਹੋਰ ਕੀ. Nagaa jedhe. ਉਹ ਜੀ ਮੈਂ ਭੁੱਲ ਹੀ ਗਿਆ ਜੀ ਤੇ Ani hin dagadhe. ਪੋਤੇ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਤੇ ਭਗਤ Kun Bhagat Singii fi Bhagat Singh. Bhagat Singhi lama mu. Fiilmii lama erga ta'uu danda'e. Ilma ilmaa lama ta'uu hin danda'u? Sirrii jette ati. मैंने ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੁਝ Akkoo ansi wajjin waa haasa'uu barbaada. Daqiiqaa tokko ana wajjin kara kushiinaa dhuftaa? Haalaan na jaalatti intalti tun. Isin nyaadhaa nyaadhaa. Nyaadhaa dhugaa isinitti haa tolu. Maaltu uumamaatti jira? Maaltu uumamaatti jira? Kamoo ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਖਾਤਾ ਪੀਤਾ ਖਾਨਦਾਨ ਹੈ. nyaatii gaariidha. Maal gochaatti jiran? Si kadhatuu dhufan gaa wanti biraa maaltu jira bareedaa. Neena I don't care. dhagaatu jiran. Dantaa kiyyaa miti deemaa jedhiin asii. 23 સાલ કી હો ગઈ કુડી. Waggaa 23 taate oon heerumin साडी community hawaasni kun maal nuun jedha? मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है. Hawaasni kun maal akka yaadu dantaa kiyyaa miti ani heerumuu hin barbaadu akkamittiin heerumnu? Ati hangana tokko heeruma jaalatte ifii keetii heerumi obbo Chaddaan amma uummata qabatee dhufa. Argitee miti arrabni ishee akka dheerate kun hunduu sababa kan keeti. Silaa hoteela duuba fiiguu baatte itti gaaftummaan haadhaa maal akka ta'e hin beekta. Ati hin dagatiin haadha akka ta'u guyyaan dirqama abbaallee akka hin galman gahe dhaaba. फर्ज की बात कर रहे हैं आप? Waa'ee dirqamaa asuuf isin. प्यार सिखाना Maatiin dirqamni isaanii बड़ों का प्यार देख jaalala nama barsiisuudha. Ijoolleen jaalala warra argaa guddatan an jibbaa qofa jibbaa keessan qofa arge. Arbaan kee erga du'e booda guyyaa tokko guyyaan tokko osoo isin waliin loliin kan dabreen jira. कौन जोड़ना चाहेगा रिश्ता? Firummaa diigame wajjin eenyutu fira ta'uu barbaada? Eenyu na fuudhuu barbaada? Mee natti himi. Hello. Hello. तो आप लोग रिश्ता जोड़ना चाहते हैं हमारे साथ? Kanaafuu isin nu wajjin fira ta'uu barbaaddan miti yaada badaadha. Hundi kennayyuu maraattuudha. Isinillee isin maraachina. Kanaafuu nagaatti. અજી તો ઉસી ઓર ਵੱਡਾ ਲੱਡੂ ਖਾਓ ਜੀ. Ladduu dabaladhaa. अमन से प्यार करती हूँ Amaniin hin jaallattaani. और वो शादीशुदा है. Inni ammoo jaartii qaba. प्यार क्यों किया नैना? Maaliif jaalatte Neenaa? Silly mom. Waan hin taane naaseen harme. Dursa silaa beekee nin jaaladhaan ture. Lakki. अब तुम क्यों रो रही हो? Amma ati homaa bootta? Maaliif hoo jette an sirriitti si beeka. नहीं सह पाऊंगी। Ati obsuu hin dandeettu dhukkubbii kana. Ati yoomuu gammachuun hin jiraattu. तुम किसी से प्यार नहीं करोगे। Ati nama biraa yoomuu hin jaalattu. Yoomuu hin heerumtullee. बिल्कुल अकेली रह जाऊंगी मेरी। Kophaa kee dhaabbattee hafta akka kiyyaa. मेरी बात क्यों मान रही हो? मुझे Waan an siin jedhu tole maa jetta. Ana lakki harme an gammachuudhaan hin jiraadha an hin jaaladha an hin heerumaa मैं क्यों? maan jenne an maaliif si gorsa? मामा Hin jaaladha nan harme. Dhugaan jaaladha nan isa. वो मुझे सताता है। Inni na rakkisa. मजाक उड़ाता है। Natti qoosa. जहाँ जाती हूँ वहाँ पहुँच जाता है। Bakka deemu hunda na duuba deema. Dubbii nama hundaan dhageeffata. Still love him. Akkasillee ta'ee garuu hin jaalladhaan. Why do I love him? Maaliif hin jaallan maaliif jaalladhaan an? ये मेरे साथ क्यों हो रहा है? Kun ana qofa maa mudata? Maal haa godhu? Maal haa godhu an? Wanti hunduun sirraa intala tiyya. मैं जानती हूँ Ani hin beekaa. हमारा फरिश्ता Malaayikaan kenna. हमें अभी देख रहा है। Nu amma nu argaatti jira. हमारी जिंदगी में फिर से Inni jireenya kee keessatti deebisee jaalala hin fida. ना सिखाएगा। Si jaalachuu si barsiisa. फिर से प्यार करोगी नैना। Ati ammallee irra deebitee nin jaalatta Neena. Haalaan jaalatta, daran jaalatta. चलो बेटा। Kootu intala tiyya. Kara manaa adeemnu. अमन भी यही चाहता था कि मेरी Amanillee kana barbaade. Jireenya kiyya keessatti jaalalti akka deebi'ee dhufuuf. Jaalalti Rooyit. Rohit Garuu Rooyit. She wants your money. Honey. She wants your money. Okay, the lady's name is Camilla. Maqaan ishii Kaamillaadha. M I. C A M I double A. Kaamilla. Maqaa bareedaadha. In jaallatta ati kana. Very expensive. Haalaan qaaliidha neeklasiin kun. $20,000. How much? Meeqa? $5. Bareeda. Not the red ones, please. The Diimaa kana hin barbaadu. Na jeeqa. Hayyee. Keelloo kana fudhadhu. Galatoom. Chaaw. Hello, Camilla. Hello Kamila. मैं अभी तुम्हें फोन करने वाला था। Anillee si bilbiluu edayyu. Eessa jirta? An मंदिर में हूँ और bataskaana keessa jira bakka biraa eessa jira jetteeti. लंबी उम्र की प्रार्थना करने के लिए। Umrii dheeraa siif kadhachaatti jira. Dhugaa keeti waaw. Haalaan namatti tola. Galgala kana wal arguu dandeenya? Ee. 9 बजे Obsuu hin danda'u. Sa'aatii 3 Hotel Z lakkoofsi kee teebiliin keessa lakkoofsa 2 irratti hey dhiifama. Jeerii maal akka gochuu qabduun beeytame? Rooyit eessa jira? Hin beeku ani. Hin beeku? Ani hin beeku. Eessa jira? Sitti himoon. Rooyit. Inni intala takka waliin karaa alaa bahe. Dubartii wajjin? Ee, dubartii. Dubartii fi galliin tokkuma maali? Sitti himoon. Maaliif natti himi? Inni himuu siin jedhe. Na gadhiisan. Water's Edge. Sa'a 3. Laal. Ati isa duuba hin deemin. Jireenya isaan balleessin. Kanta. मैं मर जाऊंगा लेकिन रोहित को नहीं छोड़ूंगा। Anin du'a garuu Rooyitiin hin dhiisu. Ishii inni ka dubartii biraa ta'uu hin danda'u. Yaa gooftaa. Oh my God. Yes. Yes. Ee, Yes, I will marry. ee, sitti heerumaan. Ladies and gentlemen, Kabajamtoota kennaa. Inni akka itti heerumuuf na gaafate. Ani heerumuu eda haalaan gammade. Ka'e Rooyit. Galatoomaa jedhiin, galatoomaa jedhiin. मैं बहुत खुश हूँ। Ani haalaan gammachuu qaba. An मैं अभी आया। amma deebi'ee dhufaan. she wants your money. Hi mom. Hello harme. Ee, Dalagaa kiyya xumuree jira. No problem at all. Rakkoon tokkollee nan mudatanne. कोई गलती नहीं हो सकती। Rakkoo tokkollee hin uumne. आई बला को डाल दो। अमन रोहित को छोड़ के Amaniif Rohit akka dhiisee baqatu. Waaqni gargar isin haa baasu. Waan jarri lamii wal jaalatan isheeti. Rohit fi Kaamilaa walitti heeruman. Ayyee baga gammadde. Ati heerumuu edda jedhan fuudhuu edda jedhan. Kaamilaan ana jaalatti. Maqaan ishii Kaamilaadha. Ishiin mallaqa kee qofa jaalatti. Mallaqa? तो पैरों की धूल है Mallaqni fixeensa ganamaati. तुम्हारी बातों में नहीं आने वाला। Laala dubbii kee sin dhaga'an. Garuu ishaan ganama qofa jedhi Kamina bareedduu tiyya. Kamila mallaqa abbaa kiyyaan barbaadu jireenya kiyya ofii miila kiyyaan dhaabbachuu barbaada. Ati kana ammoo na wajjin na qarqaartaa jedhin. Haa kun yaada dhukkubsataati. कभी नहीं कहूंगा। An kana yoomuu hin jedhu hin jedhu yoomuu hin dubbadhu kana. Kamila qasti tiyya. An mallaqa abbaa kiyyaa gonkumaa hin barbaadu. An jireenya kiyya ofii ijaarrachuu fedha. Ofii kiyyaa miila kiyyaan dhaabbachuu barbaada. Ati yaada kanaan na qarqaartaa na wajjin dhaabbatta. An sitti heerumuudhaaf qophii qaba. ना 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 ना। Abaaramtuu tana sin dhaga'u. Ati na jeeqaatti jirta. मेरी तो समझ में नहीं आता। An naa galuu hin dandeenye. को इतनी आसानी से जाने कैसे दी? Ati neena haala salphaadhaan akka ishiin deemtu akkamii hayyamteef meef baali. Ladies and gentlemen, Kabajamtoota kenna. Land Rohit Welcome to La La Land. Rohit neenaa jaalata. नैना अमन से प्यार करती Neenaan amaniin jaalatti. Aman. Rohit waan jedhuun ati neenaa maaliif dhiiste jedhaan. कि माँ खराब Aman sammuun isaa hin hojjetu maraate. Inni wajjin haasoftate. तुम्हारा दिमाग थोड़ा सा हिल गया। Sammuu keetu xiqqoo socho'e. Neenaan ana nan jaallattu. Neenaan itti fakkaate waan ana na jaallattu itti fakkaate. का क्या मतलब हुआ? Amma itti fakkaate maal jechuudha? मैं उसकी जिंदगी में नया नया आया हूँ। An jireenya isaa isii keessatti haaraa dhufee xiqqoo wajjin kolfee taphadhee jaalalti waan qabdeen isii itti fakkaate. अब उसे सपने में Ishiin थोड़ा आएगा कि तुम मुझसे प्यार करते abjuudhaan wayitti dhufa akka ati jaalattu hiriyummaa kana dhiisate ishii jaalala mul'isiif. Ergasii ishiin tole si jettee hin barbaadu jettee carraa kenniif. Lily Hoo siin ta'in chameelii duuba deemta. Ee Kamila. हो। कमिला की टांगे बहुत अच्छी हैं। Awa garuu miilli ishee haalaan bareedaa bara. Awa miila ajaa'ibaati bara dhugaa siin jedha. Waa'ee neenaa isaati jira calis. Ee neenaa. Neenaa. के खूबसूरत नैना। Neenaa ija ishii bareedduu san. Neenaa fuula ishii bareedaa san. Neenaa jaalala ishii. Neenaa seequmsa ishii hoggaa ishiin seeqattu. नैना अपने बाल जैसे ऊपर बांधती है। Neenaa rifeensa ishii hoggaa hidhattu. An rifeensa ishii banaa jaaladha. Neenaa. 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 Why are you saying Naina Naina? Ati maaliif neenaa neenaa jetta? तुम्हारे लिए कह रहा हूँ मैं तो शादी Aboo siif jedhe nama jaartii qaba bara nama bultii qabu. नहीं होते तो Ati silaa jaartii qabaachuu baatte hoo silaa siin dhiisu kan neenaa akka keetii gadhee miti ani. Ati waa'ee neenaa isaatti jirta bara. Ee sirrii jette ati. Amma maal haa godhaan? Ati waan takka hin godhin waan gochuu qaba ana godha. Akkuma an siin jedhu akkasuma godhi. An karoora qaba. Guyyaa 6 dubartiin harka kee keessa seenti. Guyyaa 6 qofatti. Bareeda. Guyyaa 6 qofa maa? Sunday को काम नहीं करता। An dilbata guddaa hojiin hojjedhu. Torbaan maanguutiin jedhaani. Day one. Guyyaa jalqaba guyyaa tokkoffaa. Neenaan guyyaarraa sa'aatii 12 as dhufti. Ergasii nu wajjin kara kilaasii deemna. Woo haalaan namatti tola. Garuu har'a ati hin deemtu. Maaliif? आज तुम नहीं जाओगे? Hin deemtu siin jedhame. Hiriyaa koo karoorri kee walitti nu fiduudhaaf moo gargar nu baasuudhaaf? Waa'ee dubartootaan seera tokko qaba. Ati hanga dubartii duuba fiideen ishiin hangas takka si jala baqatti. Yoo ishii duuba hin deemin bitaa galaan ishii maaliif akka bitaa galeen yeroo san wanta ishii bitaa galeen san carraa san itti fayyadamna. Si amanuu hin danda'an garuu akka an siin jedhu akkasuma godhi. Kana gurra kee keessa kaa'i. Eessa keessa kaa'i? Gurra kee keessa. Oo देखो ये डिवाइस हमेशा फोन से अटैच रहेगा। kun bilbila waliin attach goona dhaabbata wajjin haasa'uu dandeenya. Akka an godhi siin jedhe ati akkasuma goota si galee? Rohit Aman. Ee Rohit Amar Aman come in. Rohit Alpha Bravo Charlie. Okay, मैं Hi. College पहुंच गया हूँ। Ani iddoo koleejii san ga'ee jira. Bareeda jajjabee koo qophaa'e. Tie loose करो। Ee hiiki karabaatii kee deemsa keetillee jijjiiri deemsa ee deemsa kee ee zana fataa jechaa deemi. Staying alive. Yeah, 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 yeah. Staying alive. Staying alive. Oh, yeah, yeah, yeah. Good, good. Classroom पहुंच Bareeda गया। Bareeda kilaasii geettee करो idiot. socho'uudhaa bika. नैना दिखाई देती? Neenaan sitti mul'atti? मुंह बंद करो। Ee afaan kee olii qabi darsa. Ishii bira deemiti taa'i garuu ishii wajjin haasa'in. Eessa jirta yoo ati sa'aatii walakkaa si eegaatti jiran yeroo hunda horraafattee dhufta. Annaaf hin galu yeroo hunda horraafatta. Rohit Gara ishii ilaalin. Gara olii ilaali. Kara lafaa ilaali. Kara cinaa. Kara cinaa osoo hin ta'in kara faallaa ishii ilaali. Ani si wajjin haasaa jira. Ati maal taate? नहीं हो रोहित Wayi si dhukkube? गुस्से से उसकी तरफ देखो Aariidhaan gara ishii ilaali. और ओवर एक्टिंग करो ज्यादा गुस्से Ammallee fakkeessi. मैं तुमसे Sirriitti aari. Okay very good अब अपनी Bareeda. नाक में उंगली डालो Amma just quba kee gurra keessa kaa'i. Siin taphadhaan. Guyyaa lammaffaa akka hin daganne. Suuta deemi. Zanaa fataa jecha. नैना के पास मत बैठो Neenaa bira hin taa'in. कहाँ बैठो Eessa haa taa'u ree? किसी सेक्सी लड़की के पास बैठो Dubartii bareedduu wayii soqii ishii bira taa'e. Oh my God it's Geeta Yaa gooftaa Giita. Haay. Oh happy birthday मुझसे नहीं उल्लू के पट्टे उससे कहो Anaanii miti ishiidhaan jedhiin haay. Haadha guyyaa dhaloota kiyyaati jedhiin. Hi Guyyaa dhaloota gaarii. Haadha guyyaa dhaloota kiyyaati. गाल आगे कर दो Boqoo kee itti kaleessi. नैना ने देखा Neenaan si gartee अब उसे पकड़ लो amma ishii hammadhuun जकड़ लो sirriitti ofitti qabi. Gadi hin dhiisin. Sirriitti hammadhu. Sorry Dhifama. Over and out Fixnee jirra xumurree har'aaf. Day 3 Guyyaa sadaffaa. Hello Rohit. Hin dhaga'aman. Rohit हे और कुछ कहना है waan biraa kanatti himtu jira. Har'a ati kilaasii hin seentu. नहीं मुझे क्लास जाना है Lakki an kilaasii seenuu barbaada. Us एकदम रबिश प्लान है तुम्हारा kun yaada faayidaa hin qabne. Guyyaa sadi an neenaa wajjin hin haasofne. Anillee neenaa wajjin hin haasofne bara. Garuu ati ishiin jaallattuu ni miti darsa. Qabxii bareeda kun. Amma neenaan hoggaa si bilbiltu. Ati wajjin hin haasoftu. Ani si wajjin haasa hin haasoftu. Hin haasoftu hin haasa'an. Naina I love you I love Neenaan si jaalladha si jaalladha si jaalladha. Sorry तुम्हारी माँ का Haadha teetu si bilbile. Haati tiyya na fayyadame si jaalladha harme. हाँ माँ मैंने दवाई खा Dhifama. An dawaa kiyya fudhadhee jira. Maaliif sikki jabaan? Chaaw chaaw. और ये क्या है Kun ammoo maalidha? Quba kaa quba lama. Dhifama. Akkanaa si gaafadhe. Neenaan hin bilbile gartee? An neenaan beeka. Sireerraan kaati. Bilbilan kaafti. Garuu egasii boonni ishii hin dhaabsisan. Garuu hiriyaateeti. तो फिर से उठेगी phone Ammallee hin kaati. Bilbilan kaafti. Takka lama si arrabsiti. Darsa. Ring ring मैं नहीं मानता तुम्हारी माँ का Ani hin amanu kun bilbila haadha keetiiti. बोल रहा हूँ यार Hello, aman natti kenni. Yaa gooftaa. Maal taate ishiin? आज तुम नैना से बात करोगे Har'a ati Neenaa wajjin haasofta. Waan nu waliin mari'anne sanuma goota. Si galee? Haay Neenaa. Haay Lii. You welcome Kunooti. Guyyaa afuraffaa. Hey Naina Haay Neenaa. Hey Naina एक my second एक सेकंड मुझसे बचकर कहाँ तक भागोगी Eessa na jalaa baqattee deemta? Harka kiyya gadhisi. तुम पागल हो गए हो Maal akka ati taate hin beeku maraatee jirta. दिनों से तुम्हें Guyyaa sadii dabre ati. Eessa jirta Yureet? जरूरत थी कहाँ थे Waggaa hiriyaa na barbaachisu ati eessa jirta? Dadhabaan hiriyaa kee ta'ee. Maali? Maali maal jechuu? Hoo kolfuu barbaadde Rohit? It's not gonna work anymore Naina Ka jaalala garuu nama biraa soqatta. Maal jechuu? Ati nagaa qabdaami? Na dhagayati. Nu hiriyaadhaami? सुनो Na dhagaye. Intelligent आदमी ने कहा है Nama beekaa tokkotu jedhe. Tarkaanfiin jaalalaa ka jalqabaa hiriyummaadha. Kan dhumaallee hiriyummaadha. Tarkaanfii hedduu qofattu hafe. कदम बढ़ाओ नैना Tarkaanfii kee tarkaanfadhu Neenaa. Hoggaa san daandii isa sirrii ni argatta. Yaadi. और सोचने के लिए Yaaduudhaaf ammoo ansi सारी जिंदगी देता हूँ umrii guutuu siif kenna. Rohit न जाने क्या कह गया Rohit akka tasaa maal naan jedhe. ऐसा लगा कि रोहित दोस्त Guyyaa san akkana na fakkaate Rohit hiriyaa osoo hin ta'in waan biraa waan ta'e na fakkaate. Wanti biraa sun ammoo maalidha? Maalitti beeka? Maalitti beeka? Day 5. Guyyaa shanaffaa. Hey Naina Haay Neenaa. Hey Hey. Hi Rohit Haay Rohit. Hey sweetie Haay sweetie. Akkam ati? Oh Oh, ये तुम्हारे लिए kun siif. इसमें क्या है As keessa maaltu jira? मेरा दिल Onnee kiyya. Just kidding Siin taphadha. Beebs. Nice dress Qamishii bareeda. लाल मेरे दिल का हाल है। Diimaan haala onnee kiyyaati. Waan haalaan sirraa bareedu na fakkaata. Kun kennaa miti, gaaffiidha. Fiilmiin Subaash Gaay Taal kan jedhamu, dhiifama, sarara biraa na jalaa bade. Love Rohit. Jaalala Rohit. Day 6. Guyyaa jaafa. What's this? Maali kun? मैं शायर तो नहीं, An walaleessaa miti. की lines Sarara fuuldura hin beeku an walaloo fuuldura. Rohit, maaltu uumamaatti jira? क्या? Hawaasa irraa barbaada maali? Dance. Kana. Salsa. Dance classii salsa. Dance class? Ana hojii deemtaa? Dance class? की wedding anniversary है। Ee, guyyaa haadhaaf abbaan kiyya walitti heeruman ayyaaneffatanii kabajuu eedan. Ani hin danda'u. Why not salsa? Kanaafuu salsa haa ta'u jedhee yaade. के लिए मुझे एक partner Garuu kilaasii isa wajjin ammoo hiriyaa dubartii tokko na barbaachisa. Amma sila ati michuu jireenya kiyyaa ta'uu waan hedduuf ammarraayyuu haa jalqabnu jedheeti hin ta'u. Only asking you to dance यार, not मारोing. Daansii qofa si gaafadhe malee carraa fayyadamaatti hin jiru. Shut up. Calisi. आखिरी बार मैं तुम्हारे लिए कुछ कर रही हूँ। Yeroo dhumaatiif kana sii godhaan. Tole. छोकरा બહુ ફાઇન લાઈન છે હો. અહીંયાથી છે man. Galatoomi barshaa. God. Yaa gooftaa. Dhugumaan jaalladhaan an. Anilleen jaalladhaan. મસ્તી કરું છું. Saree. See you later, man. Booda ol garra. शायर तो नहीं मगर है हसीन। Walaleessaa miti akka si argeerra. Salsa. हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी, छाँव है कभी कभी है धूप जिंदगी, हर पल यहाँ जी भर जियो, जो है समा कल हो न हो, हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी, छाँव है कभी कभी है धूप जिंदगी, हर पल यहाँ जी भर जियो, जो है समा कल हो न हो। चाहे जो तुम्हें पूरे दिल से मिलता है वो मुश्किल से, ऐसा जो कोई कहीं है, बस वही सबसे हंसी है, उस हाथ को तुम थाम लो, वो मेहरबान कल हो न हो, हर पल यहाँ जी भर जियो जो है समा कल हो ना हो। Julia. Dinner at 8? Nah, not tonight, darling. Michael? Don't. We're married. क्या कहती हो? Maal jetta? Galgala kana haa goonu? क्या कहती हो? Maal jetta? Galgala kana. हो पलकों के लेके साए पास कोई जो आए लाख संभालो पागल दिल को दिल धड़के ही जाए पर सोच लो इस पल है जो वो दास्तां कल हो न हो। हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी छाँव है कभी कभी है धूप जिंदगी हर पल यहाँ जी भर जियो जो है समा कल हो न हो। हर पल यहाँ जी भर जियो जो है समा कल हो न हो। जो है समा कल हो ना हो। Nice tie. Karabaatii bareedaa. लाल टाई और suit blue. Suufa buluu fi sirraa bareeda. Maal haa jedhu kara fuula lammaffaa tare. बिल्कुल बुद्धू। Gawwaadhaati. Sorry. Dhiifama. Line जा नहीं रही थी। Walaloo biraa hin dandeenye. Neenaa. Naina. Neenaa. Oh my God, Naina. Yaa gooftaa Neenaa. Aman. Rohit Rohit Rohit. Si jaaladha. No, I really love you. Aman. Lakki dhugaa sin jedha alaan si jaaladha. Galatoo gara kiyya laali hiriyaa koo. Maal siin mul'ata? अरे Homa ये देखो kana laali. मुझे नहीं देखना यार। Kana maal laala? Laaluun hin barbaadu. Karabaatii kiyya laali. This time मैं समझा। Woo tie नैना ने मुझे दिया kana Neenaatu naa kenne. Lovely love letter के साथ। हाँ भाई। Xalayaa jaalalaa bareeda wajjin. Ee xalayaa jaalalaa bareeda bareeda bareeda. You're something else यार तुम नहीं हो। Aboo ati waan biraati. Sila ati jiraachuu baatte waan takka hin danda'u. Ati jineesidha. Nama barate ati. अरे यार तुम्हें तो किताब लिखनी चाहिए। Ati kitaaba barreessuu qabdayyuu guyyaa 6 dubartiin harka kee keessa मैंने जो dhiisme. तुम्हारे लिए किया वो किया। An kan siif godhe godhee jira. Garuu ati ilaalan carraa qabda. An siif. मैंने कुछ नहीं किया। मैंने Anomaa siif hin goone. Maal godhe ani? Anomaa goone. Wanta hunda sitti godhe. Kun hundi sababa kan kee sababa jaalala keetiiti. You you Si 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 si. महान हो यार। Ati hangam takka nama guddaadha. लेना चाहते हैं। Waan kanarlee beekamtii argachuu hin barbaaddu. Dhugaa sin jedhaan. Listen to me for once यार। Na dhaga'i yeroo tokkoof. सच तो यह है कि तुम्हारी वजह Dhugaan से kana मेरे दिल sababa kan kee neenaan onnee kiyya keessa jirti dhahannaa onnee kiyyaa keessa jirti gola kana keessa illee jirti gola kana keessa.